Namaa hin barbaadu. Jaarsa namaa hin barbaadu? Hin barbaadu jaarsa namaa. An kan mugilii tiyyaatiin fedha malee an kan kophaa tiyyaa gartee hin fedhu jaarsa namaa. Kophaa nyaachaa kophaa nyaadhaa jechuun yoo jiraate daawwattoonni haa murteessanii yoo wanni takka fakkeenyaaf tanuma kophaa tiyyaatiin fittummaan jaaladhaa jettee fittummaan hin jirtu abbaan fedhe. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hordoftoota Leelloo Galamsoo, akkam jirtan? Nagaa fayyaa? Shamaa harka fuune isiniin jecha. Har'aan tana egaa mana geelee tiyyaatiin dhufee, geelee tiyya egaa akkuma beekamutti hunoo isii bira dhufeetiin isii bira taa'u jira. Achumaanuu Abdallaatu alaa dhufu jira. Geeleen tiyya isii dura isa dura ol seentee Abdallaa dhufu jira naan jette. Asumaanuu mee waan inni jiru yaada isaa asumaan kaameeraa kaadheetiin irraa baraa jechuudha. Asumaanuu nu faana tura. Okay, hordoftoota kiyya, egaa akkuma beekamutti kunoo Abdallaan jaarsi Liinaa jechuudha narra bilbilee yeroo hunda na cinqaa jira. Achumaanuu ka waan narra bilbilee akka na cinqaa jira waan ta'eef ati tahee immoo egaa ni jiraa miti. Waan narra bilbilee akka na cinquuf kana ka dhugaa isaati garuu isarraa dhugaadha. Hin beekne garuu walumaanuu mee ati waan ta'eefuu wanni tun piraankillee miti yaada jechuudha. Yaaduma asuu jirra waan akkanaati, hordoftoota kiyya. Waan akkas ta'eef kaa'anii jira. Egaa inni kun kunoo nama jaartii qabu takka jaartii afaaniin hiikee ci'eetii narra bilbila. Waan na gaafatee akka narra bilbila na cinquuf kana hunda ganumaan mee isa yaada isarraa hin baruuta. Waan akkasitti, hordoftoota kiyya. Eenyu? Seen. Warri mana Gabbaate. Keessumaa amma jennaan si dhufeera. Akka bira jirta. Kaameraan warri maal? Kaameraa akkamatti kaadhee taa'u jira, kottaa. Akkamatti hin kaadhee waan kaameraa kaatteef kan hin beekne kaameraa keessatti akkamatti achi beekne keessumatti haasa'u haree nagamu. Aa, diree rakkoon qabu, kottaa. Leeshitti. Kottu taa'ee walumaa haasawuma hojii haasawina. Waan jettu jettuun si beeka, daawwattoota kan keessa jiru kaameraa akkam akkaati namni nama alaa nama yaamu. Asumaanuu kan hordoftoota kiyya kunoo dhufee jira, innillee Abdallaan kanaa. Akka hordoftoota kiyyaa waan irratti maalitti maali dhaabbattee hordoftoota kiyyaa itti hirreetu fakkeenyaaf naan gallee barii akkasii naan hima. Haay, akkam? Salaamata illee gaafadhu illee jettu salaamata. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kabajamtoota yuutuubni kan maal jedhama kan? Leelloo. Aboo ani ijoo waan nama godhu deemtu hin beekuti. Akkasii daawwattoota kabajamtoota keenya jajjabeessaa, yuutuuba haaraa fakkaatte wal bayyanatti. Walii haaraa. Sagaleen si beeka garuu. Akka bare. Achumaanuu gaa yaada keetiin baruu dhufee har'aan tana. Yaada kiyya akkamii yaada jechuun. Dhufu jira naan jennaani, jaarsi Liinaa dhufu jira naan jennaani, akkasitti yaada keessarraa baruu akkasuma akkuma seetiin kaameraa kaadheen hanga inni dhufuu si eeguudhaa taa'u jira. Hangaan dhufu. Kaameraa kana kaattee fakkeenyaaf akkuma dirqiin keessatti abbaa yoo na tumu deemte illee beekaa, zamana kana lubbuun abbaa hineen amata na hineen dhalumaa osoo sodaadheetiin jiraan. Lakkeessitumuuf hin deemu, garuu ati maaliif narra bilbiltee akkana cinqita? Ati jaarsa namaatiimi. Bilbiltee? Eegaa, yeroo hunda narra bilbiltee na cinqu jirta. Seetan irra bilbilate. Eegaa, ana kaatarra bilbilte, ati nama bultii qabu tokko, nama haadha manaa qabu, nama ilma. Tayyib yoon isirra bilbilee fakkeenyaaf kaameraa tun na gaafachuu hin qabdu kaadhee asitti na baafte. Asumaanuu kaa maaliif jennaan hordoftoonni keenya haa baruu jechuuf ree. Haa baru. Eegaa, ati maaliif narra bilbiltee na cinqita? Ati abbaa nama bultii qabu tokko, nama ilmoo qabu tokko fakkeenyaaf. Yoo inni fakkeenyaaf ilmoolee qabaadhe, bultiillee qabaadhe, fakkeenyaaf sirra bilbiluu kiyya baate Abdallaan akkaan anas jiruu fakkeenyaaf een sitti himee dhuftee fakkeenyaaf kaameraa banattee akkan nee eenyu kan Amma mana geelee xiyyaa tanaan dhufee. Nama na beeku. Kanallee ana. Tayyib, nama na beekuti Abdallaan kan sirra bilbilu sun ajira jeetu si hime malee fakkeenyaaf namni sun namni ati yoo nan beekne fakkeenyaaf bilbilaa walitti haasoo jiraa mire bilbilaan si bilbilu jiraatan. Bilbilaan natti bilbilu jirtaa mire? Jaarsa Liinaa jeetiin gaafadhe kaa kanarra bilbila cinqu kaa jennaani badhaas jiraa, kunoo naannuma tana jiraa, innillee ni dhufaa naan jaan. Sanirratti kaameraa kaatuu danda'e. Sanirra kaameraa banattee na eegde jechuudha. Saniifuu gaafii dubaree maal adda maaliif narra bilbiltee jettee wanni na gaafattu maal ture? Maaf narra bilbiltee kaate? Nama jaartii qabu tokko, nama haadha manaa qabu, nama ilmoo qabu tokko, ati maaliif narra bilbilta? Mee sababni narra bilbiltuu san maal? Yaa, tun gaafii yoo taate gaafii tana siif hin deebisu, ijuma daawwattoota irratti si deebisu. Daawwattoota keenya wayini irra bilbiluuf akkaan isii waraqaa kanneen hin dhageenye. Waraqaa anna sumaan naa himee malee anna kaa jechi wanni akka Liinaan wanti gootetti illee agaree, garuu immoo ati taataatu jaartii tantee waraqaa namni walii kee wala walii kenne namni wal hin hiiku. Tayyib, sun inni kan afaan keessa jira malee dhugaadha jechuun waliin hiiku. Fakkeenyaaf yoon akka naaf isii bara ammaa jechuun akka fedhe haa ta'u adda deemne akkuma namatti deemne waraqaa Adda deemtanillee bultiin tun wayii haa waan ganama jaaranii galgala diigan wayii taate. Laa, ganama jaaranii galgala diiguu san hin taatu sini. Eegaa. Yaani khalaas. An amma bara jechuun eega narra bilbiltee maa na gaafattee ati bilbila keetillee fakkeenyaaf akka rabbi na fidee na fideemi. Eessaa argatte bilbiluma kiyya sanuu emee eenyu sii kanne mee naaf himi. Na bilbila Bilbila bakkaan fedhe yoo harkadhe ati bilbila yoo harkadhe egaa wanni bilbila na gaafattuuf hin jirtu. Amma wanni asirratti maaliif na bilbiltettee na gaafattu illee bultii yoon qabadhe illee shari'aan afur hayyamte bireetii. Siif hima. Afur hayyamtus kaayilaa. Afur hayyamte raa kalaas yoo Jaarsa namaa an jaarsa namaa baatu. Jaarsa namaan barbaadu? Een barbaadu jaarsa namaa. An kan mugilii tiyyaatiin fedha malee an kan kophaa tiyyaa gartee hin fedhu jaarsa namaa. Kophaa nyaachaa kophaa nyaadhaa jechuun yoo jiraate daawwattoonni haa murteessanii yoo wanni takka fakkeenyaaf tanuma kophaa tiyyaatiin fittummaan jaaladhaa jettee fittummaan hin jirtu abbaan fedhe fittummaa ifiin hin fedhe kophaa. Laa hin taatu wanni akkana jamaanii beektaa? Ayi. Ani hin barbaadu akkana gaha. Narraa dhaabbadhuun sin ja'a amma bakka kanatti illee. Lammataa narratti hin bilbilini. Galteemi. Ganaa hasawa naa wajjin qabduun sin ja'a nama ilmoo qabu nama bultii qabu. Eekaa. Bultii qabaadhee bara yoon bultii fakkeenyaaf liinaa ta'e waraqaa kanneen fidiisi yoon bultii qabaadhee fakkeenyaaf yoon naaf liinaa sun bira jiraatte yoo naaf ati walii gallee siin fuudha jee'u amma fakkeenyaaf hatta siin fuudhaa siin hin jenne bilbilaan siree bilbilaan irra bilbiltee na cinqaa jirtee taa'e bilbila sanuu guyyaa 2 moo 3 sanuma jettee dhufee fakkeenyaaf dila na dhuftee na waamtee taa'e. Guyyaa 2 3 amma ati akkatti fi beeysutti yaada. An guyyaa 2 3 obboleettiin kalaqina. Ati an amma akka yaada kiyyatti jechuun. Hay namni arraan tana rumaan tana bar hin tutturree miisinii kun deebitee arra liinaa tana waraqaa kan itee an akkan na cinqitu deebitee dhalaa biraa isa akkanuma janaajjantaa barati. Dhalaa biroo yaa janaajjanu. Ee haa akkuma naa hojii haasoo sanitti dhalaa birallee haasoo. Tayyib. Garuu isin tun dhalaadhaami an dhalaadha isin tuniisi an na jana an laa isin tun geeleeti jedhi beeyta. Siif isin geeledha. Ee an jaa ee naaf isin geele geelillee osoo hin tahin Sababa geeleeti yeroo wal bare naaf isiin. Akkasi. Immoo tahee ni beeyta ammaas yaada tokkoon qabaa bakka kanatti ati. Gaaffii narraa qabda jechuudha. Ee gaaffii sirraa qaba. Ati akkuma naa hojii haasoo feetu sanitti dhalaa birallee hojii haasoyta. Suwayee jechuun fakkeenyaaf namni afaan kiyya irraa gibira kafalee yookiin namni afaan kiyya irraa dhorkuu jiraate afaan sun kiyyaa malee ittiin haasoo jiru rasiidni kiyya kan ittiin agarsiisu illee rasiidni ammayyaa illee kiyyaa malee. Ati gaaffii tuuraatiin ammaalumaaf na gaafattaa jira. Yoo si bilbilee si cinqe Yoo fakkeenyaaf jecha haasofni nan ta'u sun sitti haasa'u siin ta'in aboo haasofni kee naan taane kalaas irraan booda natti hin bilbilini naan jechuma fakkeenyaaf kaameeraa duratti as na Taheeti fiddee liinatti illee si himadhe. Liinaan akkamitti ati akkana naan jettaa inni kun jaarsa kiyyaa miti wal hiinee jirraa naan jette. Jechuun hiikaa afaaniin fakkeenyaaf tan namni akkasii gartee makkaa teenyaatti walii sun hin jirtu biyya arabaa ni beekte wanni yaasi saniifuu yoon si janaa jenellee yoon si jaaladhellee mirgaan qabu namni na dhorku hin jiru. Akkamiin na jaalatta ati? Akkamiin na jaalatta? Akkaan itti si jaaladhu. Jaartii qabdu ka ilmaa qabdu akkamiin na jaalatuu dandeessaa hoo? Akkaan itti si jaaladhu. Eegaa. Yoon fedhe niin fuudha masaanuun si godha. Hani awwee masaanuu wayii. Sitti hima arras burus an ilma dhiiraati namni na dhorku hin jiru yoo fedhe atillee yoo fedhe jaaladhuu fedhe jibbi intala dhalaati sillee ta maatti xinnoo teettu sana agarteemi tana sumna irraa dhaabe obboleetti. Yoon fedhe masaanuun godha obboleetti daawwattoota keenya daawwattoota kabajanii inni agartee jetti yaada kaameeraa baratteeti mucaan tun dhuftee mana geelee sitti jechuun anaa alaa ol deemu geeleen si kaameeraa banteef jechuun waliin tattaanii fiidiyoo isin fiidiyoo seentee isin Hin seenne. Isin fi mucaan fiidiyoo hin seenne akkuma beekamu isin kaameeraa Abdullaan alaa dhufu jira jaarsaliinaa jechuudha keenyaan kaameeraa banattee gaafuma tana na gaafachuudhaaf dhufte jechuudha. Yoon ammoo asirratti fakkeenyaaf ijuma isii ijuma daawwattoota duratti ijuma isii duratti isii jaaladhe fakkeenyaaf isii fuudhe siin fuudha ayyee yoon si jaaladhe si fuudhe akkam na goota maaltu narraa irra ture. Jechuu ati amma jaarsa gee'ati. Masaanuun si godhe fakkeenyaaf si jaalachuudhaaf isiin sunuu yoo fakkeenyaaf si fuudhee Akkamitti yoo si Abdallah? fuudhee isiin sunuu gortee qajeeltee karaa nagaa deebitee jaarsa kiyya abbaa mana kiyya abbaan wara jettee yoo deebitellee maal beektaree akka aananii mukan darbanii jechuudha Oromoon waan bobeessan dhabanii. Eegaa osoo isii sana alatti hambisu yoon fedhe alatti hambisu yoon fedhe hambisu yoon fedhe si fuudhe dubaree yoo fakkeenyaaf siin jaaladhe siin jee niin fokkisa maal rakkoo qabu. Hin fokkiftuu garuu ni beekta haati ilmoo haadhaaf ilmoo walumaan tolan. Garteemi bakka sanattis. Bar niin- Sun ammas ati jaarsa saahiba akka fedhellee ta'u saachittii xiyyaani wali geeleedha isaan jechuun an amma akkamittiin deebi'ee geeluma bilbila guus jalaa kaasuu jechuun niin qaanfadha hedduu takkaan fi qaanfadhaas jalaa kaasa jechuudha. Obboleettii sun wanni qaanfatu jirtu. Qaaliin wanni takkallee wanni feesi qaanfachiisu. Wanni akka wanni qaalii wanni jaamaa sun fakkeenyaaf yoo siin jaaladhe siin jaamu dura fakkeenyaaf hatta bilbila seenuu fakkeenyaaf waan siin jaaladhaa siin jedhe haasuma nagaatiin sitti haasee siraa cufadheemi. Haasoma san keessa kaa'ati bara haasoo sila akka namni haasoo sanitti haasotte bareeda. Ka fedhellee haasoo. Haasoo namni haasoo san haasoo ne jechuudha. Ka fedhellee haasoo yoo ka fedhellee akka fedhellee yoo siin jee amma dura siin jaaladhe jee diree wayii cimee amma garuu har'a ammoo siin na goosise akkaan siin jaaladhe siin akkamitti akkaan siin jaaladhe akkamitti na goosise ni beektaati. Dhufteeti gaaffii san na gaafatte illee shitti ati na bira bilbilan bilbila yeroo hedduullee daawwattoota kan isin tun bilbila narra cufaa turtee rabbi duraan maaliin si qaamete baga rabbi si fide jechuudha. Qaamaanuu baga rabbi as si fide. Saniifuu yoo jaalattellee yoo jibbitellee masaanuu isiniin godha garuu achi ilaali kaameeraa. San hin rifatin wani na Masaanuun ta'uu dhiise. Masaanuun sunumaan godhaati. Haadhuma ilmoo teetitti rabbi nagaa walitti sinaa deebisuu du'aama isinii godha malee amma Sanillee didu waqti keenya ammin atillee garuu talamadaa inshallah rabbi si haa godhu ammin jedhillee. Maaf hin ammin jaa wayyaan jaarsa jedhee jeet akkamittiin. Laa san ta geelummaa itti ta geelummaa ta duraani malee eeganaa fi isiin adda baane wanni geelummaa jaamu hin jiru. Daawwatee keenya gaafa eeganaa fi isiin waraqaa walii kayne wanni geelummaa jaamaa hin jiru. Saniifuu isin yaani mormii qabdii akkamitti narra bilbiltaa waan jaamu sani mormii qabdi. Akkasii mormii san qabdaa miti. Haa mormii sanii qab maaliif mormii qabdaa naan. Bar rabbi si fide jaalattee jibbitus har'aa miti yoo deemtellee sirra numaan bilbila bilbila hin dhiisu. Saniifuu daawwatee keenya mucaan tun Abdallah yoo warri irratti hin bilbilin jettan achi komantii illee barreessaadha sirratti ni bilbila. Saniifuu yaada qabdu itti dabarfadhu daawwattoota keetti. Ani yaada waan inni hordoftoota kiyya dabarfatu fedhu ni beektaa? An inni kun abbaa manaati nama bultii qabu tokko. Saniifuu lammata kanarratti hin bilbille yookaan gartee ani gorsaan kannaaf malee akka gartee waa'ee kara saniitiin irratti natti. Akka obbolummaatti gorsa naa kennita? Ee gorsaan si kanna malee maaliif jennaan akkana irratti hin bilbille hordoftoota kiyya asumaanuu no anillee yaada kanaan dhaamaa fi isinoo akkam jettan. Saniifuu yaadni ati naa qabdu akka obbolummaatti yoo taatellee san suuta adeemsa keessa garteemi wajjin haasofneeti san waan jira garteemi bilbila narratti hin bilbilin yoo taate kaameraa dhaamsadhu wanni yaada bilbila narratti hin bilbilin jettuuf hin jirtu. Sani wallaahi dhaamsadhu. Hordoftoonni haa argu maaliif yaaduma kana haa baran jechuuf. Ee yoo nan an badiirra jiru ati amma badii Abdullaan badiirra jechuu kaatimi si jaalachuudhaaf badiirra jiru yoo si jaaladhee siree kan si jaaladhee siree bilbilu jiraame sun badiirra hin jiru jechuudha waan karaa badii hin qabne jechuun sun saniifuu kaameraa kee dhaamsadhuuti waan taan taafi kaameraa duubatti naafite waliin haasofne waan barbaachisaa. Waan akkas jaamaan jirtu. An amma hordoftoota duratti akka gartee ati gana illee natti hin bilbillee an bakka waanuma takka akkanaan hin jennee sitti himuu dhufe ni beektaa kaameraa kaadhe malee waan biraan sa'in ammallee waan akkanaati. Amma saniif kun gaafii hin qabuti. Akkasii daawwattoota keenya isin garuu YouTube haaraa jajjabeessaadha share godhaa like cinaa dhaabbadhaa saniifuu an gama kiyyaan nagaattiin isin jaa saniifuu narratti hin bilbilinii an kana booda akkana irratti bilbilattee yaada gabaabsattee. Asumaanuu gaa hordoftoota kiyyaa kunoo Abdallaan akkana ja'a. Ganaa akkana irratti hin bilbillee anas jechuun waan akkanaa tanaan dubbatuu fedha. Asumaanuu gaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Faana tura.